Shamarra sadi taatee akkamitti dhiira qabanii dirqiidhaan hidhanii waan jarri godhaa jiran otoo argitanii. Girlfriend አለች እና አለች ነው። አሁን ነበረች girlfriend አለ? ነበር ቅድም ያልኩህ እኮ። አይ አለች። አለች። እሺ። እሰይ። Tortoraa qaama keessaniituu miiccatin isin. Isiniin ikkoo afaan keessan iyyuu isin dhungachuu yeroo Ati duraan dursi ijoollee dhiiratiin hin xirooftu jechuurraa hudduu Ashama, akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Oroshow? Har'as viidiyoo kabiraatiin, viidiyoo ajaa'ibaatiin, viidiyoo kofalchiisuudhaan walitti deebinee jirra. Akkuma beekamu egaa viidiyoo babbareedaa isin kofalchiisan xiqqoo utaalloon na qabee, utaalloon yeroo kana laala sagalee na cufee jira. Har'ayyuu akkamittiin hojjedhaaf hin jedhaa ture. Koomentii irra qoricha sanaa himame, utaalloo qishira dhugii akkanaan hin jenne malee lamaan biraa natti hima, qoricha bira. Kan utaalloodhaaf ta'u jechaadha. Warreen immoo chaanala kana barbaa taatan subscribe godhaatii maatii chaanala kana ta'an isin jedha. Subscribe 8000 galuu fi most namoota 100 wayin nu hafee, viidiyoo kana immoo hundi keessanuu like, like, like godhaatii akka inni nama baay'ee bira gahinnaan viewn keenya ol ka'uu nu taasiftuu. Gara viidiyoo. Okay, nyaatichi bareeda, akkuma argitan nyaatichi baay'ee bareeda. Alaa gisee nyaattanii fixxan, ishi daqiiqaa 5 booddee, okay. Ilaa, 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 hiriyaa akkanaa isiniif haa kennudha. Dhiisa waciidhaaf hin rakkatinaati. Har'a gibjaan ana biraayyee nama akkas jedhudha, nama akkas jedhu barbaadama. Akka kanaa jechaadha. TP irraanfanne TP. TP, TP, TP. Homaa keessaan tiibbittiin natti tolte. Tiibbittiin harkuma ittiin kennitan hima tiibbittii. Yeroo baay'ee hiriyaa akkas gudii isin godhurraa rabbi isin eegu. Hiriyaan tokko tokko jira. Confidencedhaan akka nama maallaqa qabu kaaffee kana deemna isiniin jedha, isinii galee dhiisii maallaqa hin qabnu hin deemnu jennaan, giddiidhaan deemna malee rakkoo hin qabu na bira jira jedhee ka'ee dura ba'a. Kiwwachuun amma ga'a. Namni ammaa hin callale hiree hin callale. Kiyya caatii jaalatu wayiitu kitaaba miidhaa caatii jedhu dubbisaa jira. Kanumaan dhufeen akkami kitaabichi yeroon jedhuun, miidhaa caatii qaama namaa irratti qabuu fi badummaa caatii gadi fageenya naasaa naan jedhe. Kanumaan maal yaaddaree erga dubbistee booda jennaanin, kitaabichi na aarse, baqqaa kitaabicha dubbisuu isaa dhiisa fanani nan gataa fanani naan jedhe seetanii. Kana jechuun caatii qaamuun dhiiftanuu jechaadha. Yoomuu seenaa wayiin dhaga'e, namichitu jedhan reediyoo keessaa waa'ee caatii akkas akkasii, caatiin ajaa'idha, caatiin qaaminaa jedhu wayii dhaga'e jedhan reediyoo keessaa. Achuma reediyootti gurguree dhaqee caatii bitatee qaamee jechuun dhaga'e. Akkasii jechaadha. ምን አይነት ሚስት ነው የምታገባው? ሚስት ቆንጆ ሚስት ቢኖረኝ። ምን አይነት? በቃ አላ ይሄ ስታስነጥስ የምታምር። ዋው። አላ ይሄ በቃ ይሄ ስትስቅ አይኗ አብሯት የሚስቅ፣ አይኗ የሚስቅ ሚስት ቢኖረኝ፣ ይሄ በቃ ይሄ አላ የት ውበት ነው እንዳንቺ የተዋጣለት ምናምን እምላት። እውነቴን እኮ ነው ቤኪ። በቃ እንደዚህ አይነት ሚስት ደግሞ ካለ በስሟ ነው የምምለው። ለምሳሌ ስሟ መቅዲ ከሆነ መቅዲዬን መቅዲዬን ይንሳኝ ምናምን ብዬ ብብል፣ ከዛ በኋላ ደግሞ ባይዜ ራቼ በሷ ከማለ አይዋሽም ምናምን እንደዛ እንዲባል ነው የምፈልገው። እውነት ታያለህ ደግሞ፣ እውነቴን ነው የምልህ ቤኪ፣ እውነቴን ነው የምልህ ቤኪ፣ ለማየት ያብቃ ቤኪ። እንደዚህ አይነት ሚስት ነው። Raachuu waa argameera waa argameera. Samoona kana immoo meemee homaa jira miti. Kun waa argamu malee akkas hin jedhu mucaan. Waa'ee raachuu kanatti yeroo deebinu yeroo tokko akka girlfriendii hin qabne ibsee ture, amma garuu akka girlfriendii qabu miidiyaa irratti dubbatee jira. Meemeesas waliin ilaalla. Girlfriend አለች እና አለች ነው? አሁን ነበረች girlfriend አለ? ነበር ቅድም ያልኩህ እኮ። አይ አለች። አለች። እሺ። እሰይ የታባት። እሺ። ከእሷ ጋር አንዳንዴ እንዲሁ ታናድደኛለች። ምን ነው አቤል፣ አስተያየት ሴቶች ሁሉ ያናድዳሉ አይነት ነው። ኧረ እኔ አይ ታናድደኛለች ስል የታወቀ አንድ አይ ታናድደኛለች ስል ምንድን ነው ታዲያ እዚህ ጋር ምን አካባቢ እና አንዳንዴ እሷ ምናምን ስታናድደኝ ይሄ live ነው፣ ቶሎ ገባ ወደ ቤት ትላለሁ፣ ቶሎ ወደ ቤት እላለሁ። በጣም ሲከፋኝ ባይዘ ወደ ቤት እላለሁ። እንዴ፣ ይህን ያህል ታናድዳለች ወደ ቤት ሊድ ምናምን እስከምትል ድረስ? ስታናድደኝ ማለት ስናድድ ማለት ምን አይነት ነገሮች ናቸው የሚያናድዱ? እና like live ምን ሆኗል፣ almost የሆነ ሄጄ እንትን ምልበት ቦታ የምትተነፍስበት? የምደሰትበትን ቦታ፣ የሆነ ነገሮችን ምረሳበት ቦታ። ከዛን ደግሞ live ላይ ያለው vibe ይሄ audience ኦች የሚሰጡኝ ነገር ፍቅሩ ምናምን ይገርመኛል። Like የሆነ እኔ special እንደሆንኩ እንዲሰማኝ ነው Bareedduudha maaliifuu yeroo baay'ee yeroon jaallee kooti wallolee jira miti gizeen live irra dhaqee uummata ta'een irraanfadhe jechuudha. Warreen Amaariffan beek audience iin jaalala jarri naaf kennan ilaala, uuma baay'een ilaala jedhee nummoo ammaatu maa nama nu aarsuu hin qabnu, silaa nama nu aarsuu hin qabnu. Ijoolleen tokko tokko immoo yeroo aartan maalitti, amma fakkeenyaaf maalitti dhaxxanii aara galfattu? Wama isin irraanfachiisu yaada maalitti? Akkaan jeettii madduun natti ulfaate. Qooyi, maaltu sitti ulfaata? Hayyeeti, naaf himtaa? Hayyee, siifin hima. Akkana jettaan: Sihaam jaalalleetiyya, ani egaan si arke eegalee jaalalateetiin qabameetiin jira. An duraanuu fadiin qaba ture, billuu takka waliin nu dhiisi. Dinsene edaa baanne dinsene anaatti. Kana jechuun immoo maal ibsaa? Yeroo baay'ee jira miti, hiriyaa hundaa miti, garuu hiriyaa filadhaati, hiriyaa itti himattanu filadhaa. Hiriyaan tokko tokko jira garuu ofumaa keessanii osoo itti himattanii gaariidhaan jedhala akka kootti. Maybe sodaachuu danda'a, baay'ee sodaachuu danda'a, garuu akkuma ta'e itti himachuu yookaan text iidhaan yookaan bilbilaan itti himachuu danda'a jechaadha. Hiriyaa filadhaa jechuudha. Maaliif viidiyoo kana ilaaleetan akkas jedhe immoo? Ingiliffa baadiyyaa jedha silumaayyuu laa. Hai. Hai. Namicha, maal taate? Fayyaan qabdu? Horii maalii tas daragga silaati hai hai jetta? Sillaadhe, sillaadhe. Maaliin koorta ta'e hin beeku silaati si waama callistee mana geeffatta maanni. Haadha keetii, anaa horii, anaan horii naan jetta, anaan hai naan jettaa? Qoy. Lakkan akkas hin jenne maal? Eenyutu jedhene? An nagaan si gaafadhe malee waan biraan jenne maal? Maal, ati horii keessatti guddatte moo nagaa horiitiin hai kan naan jettuuf? Ati Finfinnee deemtee dhufte, ati beekaadha, ani wallaalaadha kaa. Yoo nama mu wallaale, hai jechuun afaan horii ta'uu wallaale. Obbo, warri faranjii akkatti isaan nagaa wal gaafatan osoo argite. Hundi isaanii gara mannaa kaan hai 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 waliin jedhu. Maal, jarri horiidha jedhi kaa. Hai hai waliin jedhan, horii mala. Yeroo jarri bye waliin jedhan osoo argite, bye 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 naan jechaa dhuseete balbala cufattee baata osoo argite. Ayii, warri faranjii kun afaan horiitiin nu gowwoomsite jechuudha. Baratti afaan horiitiin nagaa wal gaafatantu ga'e jechuudha. Horiitti deebi'aa irraa nan nama. Amma sii galeera miti. Amma maa naa galee, anis akkasitti malee yoo nama gaafadhe gaa. Hi. Hi. Anaan hi naan jedhu. Wayyo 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 wayyo, nan irraa badde, ka'e. Baate miti? Beera beera. Ingiliffa baadiyyaa jedhe manni kun namoota radda'uun hin jiru gaa. Hello, hello, lubbu. Gurbaan, maal rifeensi kun? Rasta, rasta man. Waan mataa shiboo. Oro rasta man elelo. Rasta rassa waan mataa rassa dhugaa mataa. Ma chuka tesilla. Na waliin dubbadhu. Abboon tayin bella. Waan kana bilbila irraa fuudhee gatu. Biirii natti kenni, biirii fidi. Biirii. Ma mana barumsaa deemta? Intaba tamaari. Jechi san qofaa fudhagite birrii 25,775. Miliyoona 50 galchitee atama miliyoona 50 miliyoona. Afaan Amaariffaatiin. 50 miliyoonii. Awwaan sin jedhu sagalee nyaatteetti. Nyaadheera. Nyaadhe jaartii qaba. Ishii maa nyaata abbaa kun gara afaan si daawlachaa jira, waamu tokko nyaattee hin jirtu. Nyaadhee mana bahe, maan si dibate? Wamaa nyaattee hin jirtu bahe. Ana beekama, si beeka waan nyaadhe. Yoo nyaanne teete adabanta. Dafe amma na waliin bilbila kanallee fidi. Bilbila ati ilaalcha biraa qabdaa moo si dhagge. Si duuba harka biraatti. Harki kun gabbabuu qaba. Fayyaan qabu si kun yeelelo. Wanni raatu wayimaa, wanni raatu wamaa nyaattee hin jirtu, egaa siin jedhe nyaattee hin jirtu. Adabbi feedha. Abboo obboleessa keenya. Koo ammoo si giroosirii boba'ee jira siin jedha. Boba'ee siin jedha bada daalacha hordaa ala akkana deetee naq. Atuma nyaattee koseen. Koseeni. Ba akkana gurra. Achiin seen, achiin seen. Akkasii adda. Achiin seen. Wanni wanni. Of ilaal, qiqilii boba'ee jira siin jedhe. Boba'ee. Gaggaddoo wayii dhiiroti yaa. Gaggadduun tamaarre restooraantii sitti hime malee. Tiraafikiin biyya keenya akkasuma nama ni kula. Waa fuula irraa qabaattan maaf fuula irraa kana fuula keessan irraa kana hin xaraganne jedhee. Tujaarri biyya keenya ammoo waan birriin 400 natti barreeffamtuuf hojii miiliyoona meeqaan na baara jedhee barreesseedhaan tokko tokko. Isa kana rabbi nuuf haa baay'isu. Kan qiqqilii barsiiftanii barsiiftanii kan qiqqilii. Dhaloonni walii galee wal kakachiise. Maal? Ina mallaqe rakkoon qabu. Rakkoon qabu, na jalaa limmoo na jalaa zurri jettan nan qabaan. Narratti gataa commander, maal taate na mantani narratti gataa, rakkoon qabu. Badee badee, rakkoon qabu. Ina mallaqe. Dallaa cabsee. Dhaabadhu. Dhaabadhu. Jilbifadhu. Dar. Jilbifadhu jedhe gurbaa. Liqiskis maal fakkaataa anta? Ashabbaari. Anta mi'a tooftaatti miliquu dandeessan qofa irratti. Akkamitti mi'a anta? Ishee akkamitti miliquu dandeessa? Isinitti himu? Akka isinitti himu, akka baruu barbaadanii? Sirratti agarsiisa. Akkana? Eessi. Eessi. Ija baratin amma ani baradhu isiniin jedhu. Ban. Eessi. Eessi. No. አሸባሪ በሉ አማ አንተ በል No. ተሸወደ ተሸወደ አንተ ተሸወደ ተሸወደ በደ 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 amma commander maalan jedhan maalan jedhan maalan jedhan nan salphate nan salphate nan salphate. Argina ittaan egaa. Ani jenne ani hin argine an kana laa ani argine milishaa keenya. Akkam jirtu obboleewwan kiyya ijoolleen dhiiraa qofittiin? Amma kana booda shamarran dubbisuu dhiifneerra jechuudha. Maaliif viidiyoo an biyyoo kana jala isinii kaa'u yoo dhayxanii argitan dhugaan isinii maa hedduu tokko rifattu. Shamarra sadi taatee akkamitti dhiira qabanii dirqiidhaan hidhanii waan jarri godhaa jiran otoo argitanii hidhanii jechuun laa ilaaha illallah. Rakkoon qabu garuu wanti jarri goosisaa jiran wallahi intiniin warri faranjiyyuu akkasin godhan. Gin kana booda nuti dhiironni qobaan deemina. Qobaa deemuun dhaabbachuu qaba. Shamarran sadi taatee dhiira tokko hiitee godhi akkana godhi jechuun bara dhumaa keessa jirra. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Raaji'uun. Yaa Rabbi, abdussee kee eegi singilii Abdussee kee eegi, yaa Oromoon Rabbi. qabdu abdusseedha. Yaa Rabbi kiyya na eegi, du'aayi godhataa jira. Viidiyoo kana kottaatti telegiraamii ilaala. Wallahi waan shamarri dhiira tokko hiitee akkasiin godhaa jirtu. Laa ilaaha. Yaa Rabbi, Abdussee qofa qabda jedhe isayyuu. Yaa Rabbi, ilaa gurbaa qaxarii kana ilaa Abraar. Ilaa Oroo show uummanni Oromoo na malee hin qabu laa. Tortoraa qaama keessaniituu miiccatin isin. Isiniin ikkoo afaan keessan iyyuu isin dhungachuu yeroo. Ati duraan dursi ijoollee dhiiratiin hin xirooftu jechuurraa hudduu kee of jala gadi ilaali, akkatti nama jibbisiistu jechuudha sii galee. Ijoollee dhiira bushaa mee qaama saalaa dhiiraa post godhe abadan hin bushaa, rabbiin na haa fuudhu, hin bareeda qaamni dhiiraa. Kadhalaati bushaa balbala banaa bulee fakkaata sii galee. Lixii odoo hin qadaadin banaa bule fakkaata ka dhalaa. Ijoollee dhiira tamma ati arrabsuuf gadi baate. Abadan dhiirri hin bushaa'u. Hin xirooftu ka jettullee shamara xiraa malee dhiirri hin xiraa'u. Waggaa tokko odoo dhiqachuu baate dhiirri hin xiraa'u. Na amani. Guyyaa lamaa sadii mee bishaan seentee hin dhiqatin. Waan dhooftu sittan hima ani mataan kiyya jechuudha. Anuu shamara akka keetiiti. As deebitee nama qallalchuuf intala hudduu balbala gootee ofii ishiitti itti ergattee maal godhe jettee asirraa ijoollee dhiiraa arrabsita. Baga poosti godhe. Tus tidaariidhaafis hin taatu. Tidaarii miti adaariidhaaf hin taatu tuni. Intala jala kolkol. Isa kana ofii keessanii haasoftanii fixxaniittu. Kanarratti immoo dubbannu hin qabnu. Maaliifuu viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaataa isin bohaarseera, isin gammachiiseera, isin barsiiseera jedhee yaada. Hamma viidiyoo kan biraatti walitti deebinutti Oro Show. Bye.